Kabajamootaaf jaalatamoota hordoftoota maatii Simboo Tube jalatti kan argamtan nageenya araara Waaqayyoo isiniif haa ta'u jecha. Egaa warri kanaan duraa like, share gochuudhaan, subscribe gochuudhaan na jajjabeessaa turtan guddaa guddaa galatooma. Ammas immoo akka na jajjabeessitan abdii isinirraan qaba. Like, share gochuudhaan akka na bira dhaabattan kabajaan isiniin gaafadha. Oduu durii yookiin baacoo Oromoo keessaa Guyyaa har'aa kan isinii qabadhee dhiyaadhe haga xumuraatti akka na hordoftaniif abdii isinirraan qaba. Jaldeessaa fi Leenca kan jedhu walii wajjin dhaggeeffanna. Jaldeessa tokko haadha manaa leencaa jaallate. Ani bareedina kana sin jaalladha jedhee haadha manaa leencaatti hime. Isheenis tole jettee galtee osoo achi turtuu Jalduun tortoraan sin jaalladha naan jedhe jettee leencatti himte. Obbo Leencis maal maal haadha manaa isaatiin akkas jedhe, Guyyaa tokko inni hin jiru jedhiitii marqaa marqii waami. Ani immoo bexee mana irra baaxii mana irraa irran taa'a jedhee. Isheenis marqaa marqitee Jalduu waamte. Innis dhufee marqaa erga nyaatee booda anoo moo obbo Leencoo keetu irra bareeda? jedhee deebi'ee haadha manaa Leencaa gaafate. Isheenis suuta situ bareeda jetteeni. Booda osoo obbo Leencoon amma sitti dhufee maal gootaa? jettee gaafatte. Innis shakkii hin sodaadhu jedhe. Yeroo kanaa booda Leencoon baaxii irraa gadi bu'ee jalduudhaan maal asii gootaa jedhee gaafate. Rakkadheen kadhaa dhufe jedheenii. Itti aansee obbo Leencoon funyaan kee kana maaltu akkana si godhe jedhe. Jaldeessoonis ganamaaf galgala Waaqa osoon kadhuu akkas ta'e jedhe. Leencis deebisee hudduu kee kana hoo maaltu akkas si godhe jedhee gaafate. Ganamaaf galgala muka irra foqoqa isatu akkas na godhe jedhe. Harka kee kana hoo maaltu akkas si godhe jedhee gaafate. Ganamaaf galgala rirma galgala rirma ija mukaa funaanuutu na luqqise jedhe jedhama. Leencaa fi Waraabessa Leencii fi waraabessatu walii wajjin jiraachaa turani. Sangaa tokko qabu, waraabessi immoo sa'a tokko qaba. Isaanis dabaree dabareedhaan walii eegu turani. Guyyaa tokko osoo leenci eegaa jiruu sa'a waraabessaa dhalte. Leenci waatii dhalte fudhachuu barbaadeetu dalluu sa'a fuudhee qaama sangaa isaatti suuqe. Waraabessis kunoo sangaa kootu dhale jedhee sanaa booda wal lolani. Bineensonni jaarsummaa baafatani. Bineensonni hundinuu dhufanii qamalee qofaatti hafte. Guyyaa biroos waamanii jennaan akkuma amala ishee qamaleen boodatti hafte. Dhufte haftee dhufte. Yeroo isheen dhuftu muka guddaa jalatti wal gahanii turani. Leencis qamaleedhaan akkana jedhe, Jaarsummaa koo tuffatte moo maaliif boodatti haftaa? jedhee ishee isheenis lakki gaafa gooftaa tuffadheen osoo hin taane lafatuu tatarsa'ee yookiin baqqaqe jennaan suphaan ture jette. Leencis lafti ni suphamaa maaliif sobdaa jennaan isheenis deebistee sangaan ni dhalaa jettee muka korte jedhama. Illeettii fi Qocaa Qocaa fi illeettiin osoo waliin jiraachaa turani guyyaa keessaa gaaf tokko wal dorgommii fiiggichaa waamamani. Kanaafuu wal dorgommicha adeemsisuuf qophaa'ani. Yeroo dorgommii godhani jedhani illeettiin akkas jette ani ishee kana waliin hin dorgomaa? Osoo xiqqoo hin turin kutee darba jettee Tuffiidhaan yeroo dorgommii jalqabanii illeettiin fiigii darbite. Dura baatee karaa walakkaa geesse. Yeroo of duuba ilaaltu qocaan fagoo jirti. Yeroo kana nan boqodha jettee muka jala osoo ciistuu qocaan dorgommii ishee daftee kuttee darbite, tokkoffaa baate jedhama. Kanaafuu of tuulummaan nama biraa waan tokko gochuu hin danda'amu, ani qofaatu danda'a jechuun hin qabinaa. Akkana nama ga'a jedhama. Egaa oduu durii yookiin baacoo kanarraas akka waa hedduu barattan, waa hedduu hubattan abdiin qaba. Like, share, subscribe gochuudhaan akka nu jajjabeessitan abdii isinirraan qaba. Waan nu dhaggeeffattaniif galatoomaa. Kabajamootaaf jaalatamoota hordoftoota maatii Simboo Tube jalatti kan argamtan, nageenya araara Waaqayyoo isiniif haa ta'u jecha. Egaa warri kanaan duraa like, share gochuudhaan, subscribe gochuudhaan na jajjabeessaa turtan guddaa guddaa galatooma. Ammas immoo akka na jajjabeessitan abdii isinirraan qaba. Like, share gochuudhaan akka na bira dhaabattan kabajaan isiniin gaafadha. Oduu durii yookiin baacoo Oromoo keessaa guyyaa har'aa kan isinii qabadhee dhiyaadhee haga xumuraatti kana hordoftaniif abdii isinirraan qaba. Jaldeessaa fi leenca kan jedhu walii wajjin dhaggeeffanna. Jaldeessa tokko haadha manaa leencaa jaallate. Ani bareedina kana sin jaalladha jedhee haadha manaa leencaatti hime. Isheenis tole jettee galtee osoo achi turtuu jalduun tortoraan sin jaalladha naan jedhe jettee leencatti himte. Obbo Leencis maal maal haadha manaa isaatiin akkas jedhe, guyyaa tokko inni hin jiru jedhiitii marqaa marqii waami, ani immoo beqee mana irraa baaxii mana irraa irran taa'a jedhee. Isheenis marqaa marqitee jalduu waamte. Innis dhufee marqaa erga nyaatee booda, anoo maal anoo moo obbo Leencoo keetu irra bareedaa jedhee deebi'ee haadha manaa leencaa gaafate. Isheenis suuta situ bareeda jetteeni. Booda osoo obbo Leencoon ammasitti dhufee maal gootaa jettee gaafatte. Innis shakkiin hin sodaadhu jedhe. Yeroo kana booda Leencoon baaxii irraa gadi bu'ee jalduudhaan maal asii gootaa jedhee gaafate. Rakkadheen kadhaa dhufe jedheenii. Itti aansee obbo Leencoon funyaan kee kana maaltu akkana godhee si godhe jedhe. Jaldeessoonis ganamaaf galgala waaqa osoon kadhuu akkas ta'e jedhe. Leencis deebisee hudduu kee kana hoo maaltu akkas si godhe jedhee gaafate. Ganamaaf galgala muka irra foqoqa, isatu akkas na godhe jedhe. Harka kee kana hoo maaltu akkas si godhe jedhee gaafate. Ganamaaf galgala rirma ija mukaa funaanuutu na luqqise jedhe jedhama. Leencaa fi waraabessa. Leencii fi waraabessatu walii wajjin jiraachaa turani. Sangaa tokko qabu, waraabessi immoo sa'a tokko qaba. Isaanis dabaree dabareedhaan walii eegu turani. Guyyaa tokko osoo leenci eegaa jiruu sa'a waraabessaa dhalte. Leenci waatii dhalte fudhachuu barbaadeetu dalluu sa'a fuudhee qaama sangaa isaatti suuqe. Waraabessis kunoo sangaa kootu dhale jedhee. Sanaa booda wal lolani. Bineensonni jaarsummaa baafatani. Bineensonni hundinuu dhufanii qamalee qofaatti hafte. Guyyaa biroos waamanii jennaan akkuma amala ishee qamaleen boodatti hafte. Dhufte haftee dhufte. Yeroo isheen dhuftu muka guddaa jalatti wal gahanii turani. Leencis qamaleedhaan akkana jedhe, jaarsummaa koo tuffatte moo maaliif boodatti haftaa jedhee. Isheenis lakki gaafa Gooftaa tuffadheen osoo hin taane lafatuu tatarsa'ee yookiin baqaqe jennaan suphaan ture jette. Leencis lafti ni suphamaa maaliif sobdaa jennaan isheenis deebistee sangaan ni dhalaa jettee muka kortee jedhama. Illeettii fi qocaa. Qocaa fi illeettiin osoo waliin jiraachaa turanii guyyaa keessaa gaaf tokko wal dorgommii fiigichaa waamamani. Kanaafuu wal dorgommicha adeemsisuuf qophaa'ani. Yeroo dorgommii godhanii jedhanii illeettiin akkas jette, ani ishee kana waliin hin dorgomaa? Osoo xiqqoo hin turin kutee darba jettee tuffiidhaan yeroo dorgommii jalqabanii illeettiin fiigii darbite. Dura baatee karaa walakkaa geesse. Yeroo of duuba ilaaltu qocaan fagoo jirti. Yeroo kana nan boqodha jettee muka jala osoo ciistuu qocaan dorgommii ishee daftee kuttee darbite, tokkoffaa baate jedhama. Kanaafuu of tuulummaan nama biraa waan tokko gochuu hin danda'amu. Ani qofaatu danda'a jechuun hin qabinaa. Akkana nama ga'a jedhama. Egaa oduu durii yookiin baacoo kanarraas akka waa hedduu barattan, waa hedduu hubattan abdiin qaba. Like, share, subscribe gochuudhaan akka nu jajjabeessitan abdii isinirraan qaba. Waan nu dhaggeeffattaniif galatoomaa. Kabajamootaaf jaallatamoota hordoftoota maatii Simboo Tube jalatti kan argamtan nageenya araara Waaqayyoo isiniif haa ta'u jecha. Egaa warri kanaan duraa like, share gochuudhaan, subscribe gochuudhaan na jajjabeessaa turtan guddaa guddaa galatooma. Ammas immoo akka na jajjabeessitan abdii isinirraan qaba. Like, share gochuudhaan akka na bira dhaabattan kabajaan isiniin gaafadha. Oduu durii yookiin baacoo Oromoo keessaa guyyaa har'aa kan isinii qabadhee dhiyaadhee haga xumuraatti kana hordoftaniif abdii isinirraan qaba. Jaldeessaa fi leenca kan jedhu walii wajjin dhaggeeffanna. Jaldeessa tokko haadha manaa leencaa jaallate. Ani bareedina kana sin jaalladha jedhee haadha manaa leencaatti hime. Isheenis tole jettee galtee osoo achi turtuu jalduun totoraan sin jaalladha naan jedhe jettee leencatti himte. Obbo Leencis maal maal haadha manaa isaatiin akkas jedhe, guyyaa tokko inni hin jiru jedhiitii marqaa marqii waami, ani immoo beexee mana irraa baaxii mana irraan taa'a jedhee. Isheenis marqaa marqitee jalduu waamte. Innis dhufee marqaa erga nyaatee booda anoo moo obbo Leencoo keetu irra bareedaa jedhee deebi'ee haadha manaa leencaa gaafate. Isheenis suuta situ bareeda jetteeni. Booda osoo obbo Leencoon amma sitti dhufee maal gootaa jettee gaafatte. Innis shakkii hin sodaadhu jedhe. Yeroo kana booda leencoon baaxii irraa gadi bu'ee jalduudhaan maal asii gootaa jedhee gaafate. Rakkadheen kadhaa dhufe jedheenii. Itti aansee obbo Leencoon funyaan kee kana maaltu kana godhee si godhe jedhe. Jaldeessoonis ganamaaf galgala waaqa osoon kadhuu akkas ta'e jedhe. Leencis deebisee hudduu kee kana hoo maaltu akkas si godhe jedhee gaafate. Ganamaaf galgala muka irra foqoqa isatu akkas na godhe jedhe. Harka kee kana hoo maaltu akkas si godhe jedhee gaafate. Ganamaaf galgala rirma ija mukaa funaanuutu na luqqise jedhe jedhama. Leencaa fi waraabessa. Leencii fi waraabessatu walii wajjin jiraachaa turani. Sangaa tokko qabu, waraabessi immoo sa'a tokko qaba. Isaanis dabaree dabareedhaan walii eegu turani. Guyyaa tokko osoo leenci eegaa jiruu sa'a waraabessaa dhalte. Leenci waatii dhalte fudhachuu barbaadeetu dalluu sa'a fuudhee qaama sangaa isaatti suuqe. Waraabessis kunoo sangaa kootu dhale jedhee sanaa booda wal lolani. Bineensonni jaarsummaa baafatani. Bineensonni hundinuu dhufanii qamalee qofaatti hafte. Guyyaa biroos waamanii jennaan akkuma amala ishee qamaleen boodatti hafte. Dhufte haftee dhufte. Yeroo isheen dhuftu muka guddaa jalatti wal gahanii turani. Leencis qamaleedhaan akkana jedhe. Jaarsummaa koo tuffatte moo maaliif boodatti haftaa jedhee ishee isheenis lakki gaafa gooftaa tuffadheen osoo hin taane lafatuu tatarsa'ee yookiin baqaqe jennaan suphaan ture jette. Leencis lafti ni suphamaa maaliif sobdaa jennaan isheenis deebistee sangaan ni dhalaa jettee muka kortee jedhama. Illeettii fi qocaa. Qocaa fi illeettiin osoo waliin jiraachaa turani guyyaa keessaa gaaf tokko wal dorgommii fiigichaa waamamani. Kanaafuu wal dorgommicha adeemsisuuf qophaa'ani. Yeroo dorgommii godhani jedhanii illeettiin akkas jette ani ishee kana waliin hin dorgomaa osoo xiqqoo hin turin kutee darba jettee tuffiidhaan yeroo dorgommii jalqabanii illeettiin fiigii darbite. Dura baatee karaa walakkaa geesse. Yeroo of duuba ilaaltu qocaan fagoo jirti. Yeroo kana nan boqodha jettee muka jala osoo ciistuu qocaan dorgommii ishee daftee kuttee darbite tokkoffaa baate jedhama. Kanaafuu of tuulummaan nama biraa waan tokko gochuu hin danda'amu. Ani qofaatu danda'a jechuun hin qabinaa. Akkana nama ga'a jedhama. Egaa oduu durii yookiin baacoo kanarraas akka waa hedduu barattan, waa hedduu hubattan abdiin qaba. Like, share, subscribe gochuudhaan akka nu jajjabeessitan abdii isinirraan qaba. Waan nu dhaggeeffattaniif galatoomaa. Kabajamootaaf jaallatamoota hordoftoota maatii Simboo Tube jalatti kan argamtan nageenya araara Waaqayyoo isiniif haa ta'u jecha egaa warri kanaan duraa like share gochuudhaan subscribe gochuudhaan na jajjabeessaa turtan guddaa guddaa galatooma. Ammas immoo akka na jajjabeessitan abdii isinirraan qaba like share gochuudhaan akka na bira dhaabattan kabajaan isiniin gaafadha. Oduu durii yookiin baacoo Oromoo keessaa guyyaa har'aa kan isinii qabadhee dhiyaadhee haga xumuraatti kana hordoftaniif abdii isinirraan qaba. Jaldeessaa fi leenca kan jedhu walii wajjin dhaggeeffanna. Jaldeessa tokko haadha manaa leencaa jaallate. Ani bareedina kana sin jaalladha jedhee haadha manaa leencaatti hime. Isheenis tole jettee galtee osoo achi turtuu jalduun tortoraan sin jaalladha naan jedhe jettee leencatti himte. Obbo Leencis maal maal haadha manaa isaatiin akkas jedhe guyyaa tokko inni hin jiru jedhiitii marqaa marqii waami ani immoo beexee mana irraa baaxii mana irraa irran taa'a jedhee isheenis marqaa marqitee jalduu waamte. Innis dhufee marqaa erga nyaatee booda anoo maal anoo moo obbo Leencoo keetu irra bareedaa jedhee deebi'ee haadha manaa leencaa gaafate. Isheenis suuta situ bareeda jetteeni. Booda osoo obbo Leencoon ammasitti dhufee maal gootaa jettee gaafatte. Innis shakkii hin sodaadhu jedhe. Yeroo kana booda leencoon baaxii irraa gadi bu'ee jalduudhaan maal asii gootaa jedhee gaafate. Rakkadheen kadhaa dhufe jedheenii itti aansee Obbo Leencoon funyaan kee kana maaltu akkana godhee si godhe jedhe. Jaldeessoonis ganamaaf galgala waaqa osoon kadhuu akkas ta'e jedhe. Leencis deebisee hudduu kee kana hoo maaltu akkas si godhe jedhee gaafate. Ganamaaf galgala muka irra foqoqa isatu akkas na godhe jedhe. Harka kee kana hoo maaltu akkas si godhe jedhee gaafate. Ganamaaf galgala rirma galgala rirma ija mukaa funaanuutu na luqqise jedhe jedhama. Leencaa fi waraabessa. Leencii fi waraabessatu walii wajjin jiraachaa turani. Sangaa tokko qabu, waraabessi immoo sa'a tokko qaba. Isaanis dabaree dabareedhaan walii eegu turani. Guyyaa tokko osoo leenci eegaa jiruu sa'a waraabessaa dhalte. Leenci waatii dhalte fudhachuu barbaadeetu dalluu sa'a fuudhee qaama sangaa isaatti suuqe. Waraabessis kunoo sangaa kootu dhale jedhee sanaa booda wal lolani. Bineensonni jaarsummaa baafatani. Bineensonni hundinuu dhufanii qamalee qofaatti hafte. Guyyaa biroos waamanii jennaan akkuma amala ishee qamaleen boodatti hafte. Dhufte haftee dhufte. Yeroo isheen dhuftu muka guddaa jalatti wal gahanii turani. Leencis qamaleedhaan akkana jedhe. Jaarsummaa koo tuffatte moo maaliif boodatti haftaa jedhee ishee isheenis lakki gaafa gooftaa tuffadheen osoo hin taane lafatuu tatarsa'ee yookiin baqaqe jennaan suphaan ture.